faarfannaadhaaf immoo jechuun piroosesiin faarfannaa ittiin edit godhanii sin ulfaata waan ta'eef qarshii 5,000. Baay'ee kun gatii miti. Qarshii 5,000 kan nuyi standardize goone inni tokkoffaa istuudiyoon kan sirraa fudhatudha laakuun. Sii galeera miti. Amma fakkeenyaaf gaafuma dhuftummoo wanti ati yaaddee dhuftu tokko jira. Istuudiyoon qarshii 5,000 waraabee edit godhee fixa. Daangaa nuyi keenyetu jira. Daangaan waraabbii keetii magaalaa Finfinneedha ala ba'uu qabu. Daangaa magaalaa Finfinneetii ala keessa jirta taanaan riskii kennutu sii fudhata. Birrii 5,000 sirkaa fudhanna waan ta'eef riskii kennutu sii fudhata. Kana jechuun maal jechuudha? Amma fakkeenyaaf ani mannaa fashaatti waraabama jettee baasii dabalataa si gaafata yoo ta'e baasii dabalataa ati mannaa fashaaf sumatu kaffalata. Abbaan kaffalata. Kan geejjibaa kan maalisaaf abbaan kaffalata. Inni kun kana dhaabataa dhala. Amma isa biyyi birrii 15,000 si waraabama jedhamee ilaa nama mormiin qabu. Ilaa namoonni waaqayyoo istuudiyoo qabdan na hubaddaa. Ani mormiin qabu. Sii galee dhugaan keessa koo jirutu isa kana. Kan istuudiyoon kun irratti hundeeffametu kanaadha malee abbaan barbaade yoo waan barbaade hojjete inni namni waan hojjeteef gaaf tokko dhaqee fuula firdiitti deebii kenna. Sanaaf amma objekti gochaa jiru. Birrii 15,000 gaafatamta. Tiraansportiinsi, laaqannisi, dhugaatiin maal yeroo darbe baay'ee namatti tola. Ogeessa kaameeraa kiyyaatu mucaa tokko taara. Faarfattuudha maqaa namaan kaasu. Istuudiyoo kanatti viidiyoo waraabbataa abbaan sun jechaadha. Mucaan homaan qabu. Maafan si dosa birrii 3,000 hojjedheefan. Maaliif birrii 3,000 hojjetteef jedhe sila sitti mimitiire istuudiyoon kun istaandardiin isaa qarshii 5,000 jedheera. Birrii 5,000 yoo dhabdeehoodha. Gara dhumaatti itti dhufuufan ture. Birrii 5,000 yoo dhabdeehoo. Ayyaana si keessa jiru auudiyoo akkuma taate karaatattee hojjettee immoo dhiifta. Birrii 5,000 yoo dhabdeehoo maal taata? Isa kana ganaatti deebinaa bara. Istaandardii istuudiyoo kanatu birrii 5,000 malee birrii 5,000 yoo dhabdeef viidiyoon kee hojjetamuu hanqata miti. Inni immoo isteeppii biraadha. Nuyi riskii amma dhiyoodhuma faarfataa Latii Yoosef jedhamu kan miidiyaa keenyarra amma deemaa jiru tokko hojjedheefiin tureen. Mucaan birrii 5,000 qaba, birrii 5,000 hin qabu. Isee dhufe iyyuu auudiyoo jechuun birrii waldaadhaa mallatteessee liqeeffatee dhufe. Ishi namoonni akkasii yoo maala ta'an inni sun piroosesii isaa amma waan nanu odeessinu miti. Faarfatichumti gaafa inni dhufu waan wajjin odeessinuudha. Wanna miidiyaatti as baasee dubbadhus miti kun. Akka tasaa ta'e garuu waa'ee mucattii si ammaa galan sii kaasaa raayidiidhaan malee naqoo jetteen. Nuti dhaqee viidiyoo waraabaaf. Waraabbii. Sila jalaa qabdeetti. Viidiyoo irratti irra galuun see dirqama. Raayidii malee naqoo jetteen. Taaksiidhaan inni dhufu raayidiidhaan kottuu na fuudhee jetteen. Mucaan raayidii miti birwaallaa kanatti duubituu qabu. Yoos maal gootatu si ta'e. Isa booddee baay'ee bareeda. Awutomaatikaalii. Haadha manaa kee fidii kottuu hin jedheen. Maal goota haadha manaa numa kee fidii iddoo akkasitti kottuu hin jedheen. Fokkifte bareedde is not my matter. Isa booddeen fuudhee dhaqeetan jirtii bariishi faarfattutti irraa eegii malee naqu jettas jirtii bar. Isa booddeen godhee dhaqee haadha manaa isaa waraabee viidiyoo isaa ediit godhee mucaadhaan kun irraa haate bakka viidiyoon kee kanaa hedheetan hojjettee viidiyoo kee kottuu fudhu hedhen. Gaafa ilaalu hin galleef. Maaliif jenneetti haadha manaasaa takka kaameeraa fuuldura dhaabattee hin beekne dhaqee fuudhee waraana. Maaliif kana goote jennaan jettu boris akkasuma godhaan. Tokko bara hin jiraadhutti alangaa waaqayyoo ta'e of tuultota gadhaabuun kiyya dirqama. Isa lammaffaa kaayyoo seexanni ikoonomiidhaan dhaloota kanatti hin taphattu kan yoon furmaata ta'uudhaan dadhabe seexana dura dhaabachuun koo dirqama jedhee yaada waan hin ta'eef akkas. Kanaafuu dhugaansaa isa kana. Gara istuudiyoo kanaa gaafa dhuftu dirqama kottaa hojjetadhaa miti. Abbaanuma riqichi feesisee dhufee riqicharra ce'a miti. Kanatti dabalee immoo wanna jechuu barbaadu riqichatu nama baata malee riqicha ol fuudhanii hin baatan. Simbaadha jedhe yoo namni naaduu dhufe ani irraan taa'u. Maaliif jennaan anatu riqicha ta'uuf waamicha qaba. Inni immoo ce'uuf waamicha qaba mitiire bakka ce'uudha. Simbaadha lakkii mataatti ol fuudhe yoo naan jedhe hin baatamu. Riqicha ol fuudhanii hin baatan riqichumatu nama baata. Istuudiyoon keenya riqicha ta'uu danda'aniiru riqicha taa'an jiranii dhalootatu riqicha istuudiyoo taa'aa jira. Okay, addaamu bakka amma sagantaa keenya gara
xuraatti fidaa jirti haa? Mee dhaamsa dhumaaf faarfattootaaf lallabdootaaf barsiisotawwan qeelatoota qabdu mee? Amma ammaatti miidiyaa kanarraa hagana turee yaada keessa koo jiru mul'ata keessa koo jiruu fi adeemsa dhaabbata tajaajila Perfect Grace Ministries Internationalii fi akkasumas immoo miidiyaa jechuun istuudiyoo miidiyaa Perfect Grace Miidiyaadha yookaas immoo PGM istuudiyoodha akkan ibsu naa eeyyamu keessaniif guddaa galatoomiyatillee waaqni si haa eebbisuun jedha. Tajaajiltoota keenyaaf akkasumas immoo kanneen hojii miidiyaarra hojjetaniif immoo dhaamsanii nan qaba. Isa jalqabaa warra miidiyaarra hojjetaniif. Waaqayyo ogummaa kan si keessa kaa'e akka ogummaa sana barattu kan si godhe Waaqayyotu dhaloota ati riqicha taatuuf galfatatti kennatee dhaloota laga gama jiraniif dhaamsa naa dhaami jedhee ergatee jennaantu riqicha ta'uudhaaftu Waaqayyo si keessa immoo ogummaa riqicha ta'uu kaa'e. Baga period kanuma. Sababiin isaa biizinesiif yoo ta'e namni suuqiis banee numa jiraata. Import exportiis hojjetee numa jiraata. Istuudiyoo keessan istuudiyoo sirbaarraa kan adda godhe wanti guddaan maal jennaa jettan Waaqayyotu dhalootatti dhaamsa kennatee naa dhaqaa jedheen. Akkuma Maatiyos 28 irra jiru naa dhaqaa jedheen. Akkamitti dhanna jennaan immoo ati istuudiyoo hundeessite isin istuudiyoo hundeessitanii riqicha nama kanaaf riqicha dhaamsa Waaqayyoo akkasin taataniif Waaqayyoo ogummaa sana kan isinii kenne. Kanumaaf ta'u ogummaa biraarraa ogummaa adda ta'u ogummaa dhimma miidiyaadhaa ogummaa dhimma sinematograafiidhaa fi editingii kanaan kan wal qabate dhimma piroodakshinii wal qabate kanatti baratteef kanaaf jedhee namanaa sirriidhumas. Otoon taane ta'e maaltu maqaa Waaqaa si eedachiise maaltu maqaa wangeelaa nu eedachiise maarree akka istuudiyoo sirbaatti nu hojjennu dannee sirban hojjennu rakkoon keenya inni guddaan maali Waaqayyotu riqicha taanu hin jennaani erga kana ta'ee dhaamsan qabaan riqicha ta'uu barbaannaan riqicha ta'uudha riqicha ta'uuf waamamtee riqicha ta'uu barbaanne taanaan immoo birrii har'aa ilaalta yoo ta'e namni hunduu waan godhe qofaaf miti waan yaadeef fuula firdiitti deebii kenna. Otooti lafa jirtu dhaloonni kun ilaale waa lamatu jira ijoollee keenya anuma dabalatee jechuun baay'ee maqaa Yesuusiin ani sana keessaa baheera waa lamatu jira tokkoffaa riqicha ta'uu dadhabuun keenya iyyuu rakkoon qabu riqicha ta'uu dadhabuu bira darbineetu hadhaa dhaloonni kun tuttufan taane nuyi sababa istuudiyootiif sammuun dhalootaa dhukkubaa'eera. Ayyaana baatanii dararamaa jiru. Magaalaa Finfinnee keessatti kopheen kan irraa dhume nama meeqa? Kan abdii kutatee karaarra bule nama meeqa? Istuudiyootaan faarfannaa hojjettatee birrii liqeeffatee manaa baanaan nu ittiin taphanne bara. Kanaaf dhugaa tokkoon isinitti himu. Waan gootan qofaaf osoo hin taane wanna yaaddaniif iyyuu Waaqayyo gaaf tokko fuula firdiitti isin gaafata. Kanaaf riqicha ta'uudha. Riqicha ta'uu hin dandeenye taanaan immoo du'uudha wanti guddaan ani jedhu. Xiifama aarees miti dhugaa dirree afuuraatiin kun faarfattootaafan immoo dhaamsa qaba. Haga ammaatti dhuguma warri isin fuulduraa ilaaltanii lallabdoonni barsiistonni wangeelaa dhaamsa isin keessa jiru dhaloota addunyaatiin ga'uudhaaf mul'atas qabdu ergamas qabdu ayyaanas qabdu sana bira darbee immoo abbaan keessa waa jedheera siinan gaarren irra qaxxaamuraa siin jedheera siitu balali'ee gaarren irra qaxxaamura miti dhaamsa si keessa jiru maqaa keetiin sagalee keetiin bifa keetiin addunyaadhaan ga'achuu Waaqayyo barbaade. Waaqayyo waa jedheera taanaan waan jedheef amanamaadha. Ani kan dhufu waan jechuu barbaada. Waaqayyo waan jedheef amanamaadha. Kanaafuu barri itti isin dararamtan hinga barri isin itti gatii kaffaltan of fuulduratti ilaaltanii abdii kutattan hinga. Kana booda gara Perfect Grace Ministries dhufuudhaa baattan gara PGM Studios dhufuudhaa baattan Waaqayyo dhaloota kanaaf naman kaasa. Kanaaf warri dhiyaa Oromiyaarra warri baha Oromiyaarra kibba Oromiyaarra baadiyyaa keenya keessa jirtan hundi keessan abdiin kutatinaa. Amanii Waaqayyo riqicha numa sii qopheessa. Kanaaf abdiin kutatinaa. Akka istuudiyootti immoo dhaamsaan isinii qaba. Akka istuudiyootti PGM Studiyoon yookaas Perfect Grace Media Studiyoon kun kan inni hundeeffame isinii fi tarii birrii 5,000 isin gaafannu kana yaaduu dandeessu. Istuudiyoon amma keessa taa'u kana qarshiidhaan an kireeffadhe. Dhugaa tokko isinitti himu wanni dursee sitti himin tokko maanii yennaan jette amma ammaatti yoo xiqqaate ani istuudiyoo kana stabilize gochuudhaaf
bara 2008 irraa kaasee qarshii nan hin deebisin naannoo qarshii 64,000 narra jira. Idaa birrii 64,000 baadhee garuu dhalootaaf riqicha ta'uu hin dadhabu. Dhiyoodhuma istuudiyoo gara kanatti osoo hin dhufin dura birrii 24,000 xiree kireeffadhee liqeeffadheen ture. Sana dura immoo birrii gaafan kaameeraa kana bitu immoo birrii 10,000 liqeeffannee ture. Kana jechuun walitti daamee idaa xireen narra jiru birrii 64,000. Birrii 64,000 narra jira jedhee riqicha dhaloota kanaa ta'uu hin dadhabu. Maaliif jennaa jechuun nama hin deebisa waan ta'eef. Kanaaf dhugaan jiru maali? Birrii 5,000 yoo dhabde garuu dhaamsi keessa keetii dhaabachuu hin danda'u. Tooftaan ittiin tamsaafnutu si waamnee si waraabnee ediit goonee ittiin tamsaafnutu gara biraarra immoo ta'a. Dhaamsa si keessa jirutu dhaloota addunyaatiin ga'uu barbaadda. PGM'n yookaas immoo istuudiyoon PGM fala biraas qaba. Fala nama miidiyaa irratti naasofne. Kanaaf tooftaa sanaan immoo dhaamsa keessan keessa jiru fuutanii addunyaadhaan gahachuu hin dandeessu. Isin keessa isa jiru sana waaqayyoo riqicha addaamuudhaaf PGM Studio kaa'eera. Hojjettoonni PGM Studios kanumatti amananiiti kan hojjetirree qabsoo jiran. Isa kana yaada. Waldaa kiristiyaanaatiif dhaamsa qaba. Waldaan kiristiyaanaa dhaloota waaqayyoo kana ayyaana itti kenne isin keessa kaa'eef keessuma waldaa kiristiyaanaa keessa kan inni kaa'eef waldaa kiristiyaanaa akka tajaajilaniif isa isin keessa taa'anii dhaga'an addunyaa geessus jedhame sanaaf waldaan kiristiyaanaa riqicha akka taatuuf maarree amma ammaatti waldaan kiristiyaanaa keenya dhaloota abdii kutachiisuu irra kan darbe homaa tokko dhalootaaf riqicha hin taane. Kanaaf bara jaarsoliin waldaa keenya dursitoonni waldaa keenya itti gaafatamuuf deemtu ayyaana baatee dhalataan isin keessatti dararameera taanaan waaqayyo isin gaafachuuf deemaa jira. Maarree waldaa kiristiyaanaa ta'uun keessan maal silaa? Geggeessitoota waldaa kiristiyaanaa ta'uun keessan maal silaa? Dhaloonni isin keessatti boo'eera taanaan ayyaana ittiin waldaa kiristiyaanaa tajaajilu baatee cinqamee abdii kutatee sigigaateera taanaan gaafanni ejjetti kufuun siyaa kennuuf ka'uu qofti maal isin fayyada? Gaafanni ayyaana baateen ce'uu barbaadu riqicha ta'uu hin dandeenye taanaan ergamni waldaa kiristiyaanaa dhaloota abdii kutachiisuudhaaf yoo ta'e ergama waaqayyoo osoo hin taane ergama seexanaa galmaan gahaa jirti. Kanaaf warri waldaa kiristiyaanaa illee jaarraa 21ffaa bara dhumaa kanatti itti yaaduun dirqama. Ammaaf wannan jedhu kana. Naafeeruu keef galatu. Eebbifamii. Egaa daawwattoota keenyaa qophii hojiraa shawkaawanii turban kan keessa karaaf hojii Adaam ifartaa wajji taasisnee as umartaa raawwataa. Ammas namoota ashaab waan jettanii nu beeksistaa san nagaatuuf subscribe gochuudhaa share godhaa like godhaa nu jajjabeessaa jedhaa eebbifamaa shalom.